الله معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه، مجيب دعوة الداعي إذا دعاه، وهادي من توجه إليه واستشهدا، ومن أقبل إليه صادقا تلقاه، ومن ترك لأجله أعطاه فوق ما يتمناه، ومن توكل عليه كفاه. فسبحانه من إله تفرد بكماله وبقاه. أحمده سبحانه حمدا يملأ أرضه وسماه، وأشكره على سوابغ النعماء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا معبود بحق سواه، شهادة ندخرها ليوم لا ينفع فيه والد ولده ولا ولد أباه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه واجتباه، وأسرى به إلى سماه، وأراه من عظيم الملكوت ما أراه وقربه وأدناه، وأوحى إليه ما أوحى. اللهم صل وسلم عليه ومن نصره وآواه. أما بعد، إخوة الإيمان، موضوع خطبتنا اليوم: نحن في غفلة. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، eegaan Rabbii keenya faarfadhe، nabii keenya irratti nagiyaa rahmata buufadhe. Insha Allahu ta'ala, khutbaa keenya kanarraatii wajjin hogguu wal isin barsiisu, nu hundinuu akka jirrutti daguu keeysatti argamna ja, of dagachuu keeysatti argamna ja. أولا عباد الله، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابل. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. نعم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، فقد فاز من أطاعه واتقاه. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، sodaa dhugaasan Rabbii tokkicha haa sodaannu. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nama Rabbii tokkicha sodaate، Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan inni rakkoo inni keessa jirtu hundaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fala isaaf ta'a jechu. من أطاعه واتقاه، way waa milkaawe namni qaalii Rabbii sodaatii qaalii Rabbii isaa godhe. وخسر وخاب من كفر به وعصاه. Way waa hongawe، way waa khasaare namni duba qaalii Rabbiitti kafre، obboleeyyan Islaamaa، Rabbii isaatti dilaaw. عباد الله، إن فراركم من الموت لا بد أن تلقاه. Du'arraa baqachuun، obboleeyyan kiyya، du'arraa naman baasu. فاتقوا الله وسارعوا إلى ما يحب ربكم ويرضاه. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، haa daddafnuu gara duba waan Rabbiin keenya jaalatuutti haa daddafnuu san. عباد الرحمن، عباد الله، جعلكم الله بحمده أمة واحدة. Rabbii keenya galanni haa ga'u، ummata tokko nu taasise. جمعها بنبي واحد على الحق. Duba obboleeyyan Islaamaa، ummata nabii tokkoon haqa irratti walitti qabamu، والهدى والتقى. Ummata nabiin subhaanahu wa ta'ala qaceelumtii fi sodaa Rabbii irratti walitti qabe tokko، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata nabii tokkoon nu taasise. إنه رسول الله محمد. Kan haqa irratti waliin nu qabu ergamaa keenya ergamaa Rahmaan. أمة الإسلام، إن أمتكم أمة واحدة. Isin ummata tokko، ummata Islaamaat. وربكم واحد. Rabbiin keessan illeen tokko، waa lamaa miti. ونبيكم واحد. Nabiin keessan illee waa lamaa sadii miti، tokkuma. وكتابكم واحد. Ummata kitaabni isaa tokkoot. وقبلتكم واحد. Isin ummata qiblaan isaa tokkoot. وهدفنا واحد. Akkasuma ummata kaayoon isaa tokkoot، yaa gabroota Rabbi. عباد الله، ويعلم المسلم أن التوحيد الذي أكرمنا الله به أغلى وأغلى من كل شيء وأعلى من كل شيء. Obboleeyyan Islaamaa، tawxiinni isin irraa harkaa qabdan kun waa hundaa olii، waa hundaa ol qaaliidha. عباد الله، ويا فوزنا ويا سعدنا أن كنا من أمة هذا النبي الكريم. Obboleeyyan kiyya، waa milkii teenya، way waa gammachuu teenya ka Rabbiin ummata nabiyyi arjaa kana nu taasise. عباد الله، ذكى الله نبينا صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه وتعالى نبي خينيني كل ليس ذكاه ربه في كل شيء. وهند خيست ربي سبحانه وتعالى نبي خيني كل ليس. زكاه الله من فوق سبع سماوات. Samii torbanii olii qulqulleeyse. ذكاه الله في عقله وقال: ما دل صاحبكم وما غوى. Saahibni keessan haqarraan meyni, haqarraan jallanne jaan waa'ee aqlii isaa hogguu dubbatu. ذكاه في بصره وقال: ما زاغ البصر وما طغى. Waa'ee harkaa isaa hogguu dubbatu, obboleeyyan islaamaa, ijji isaa takkaa waan nuti hayyamneef malee laalle jeen nabii keenya qulqulleessa. ذكاه في صدره وقال: ألم نشرح لك صدرك. Saqomatee sin bal'ifne jaan. ذكاه في اسمه وذكره وقال: ورفعنا لك ذكرك. Maqaa isaa hogguunii fi ol fuudhu rabbi subhaanahu wa ta'aala sa maqaa laa ilaaha illallaatii wajjin maqaa kee walitti niine, maqaan kee kaanii fi dubbatamu sadarkaa ta'e si ol hin kaafne jaan. ذكاه في ظهري وقال: ووضعنا عنك وزرك. ربي سبحانه وتعالى hogguunii fi isa qulqulleessuuf deem dilii tee sirraa laman keenya jaan. وذكاه في صدقه وقال: وما ينطق عن الهوى. Dhugaa dubbachuu isaa hogguu dubbatu, takkaa nabiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haqa waan duba lubbuun isaa dubbattu takkaan jennu. وما ينطق عن الهوى. Ifirraan dubbatu, lafaa keetuma akkana waan hin taane dubbatu, waan dhugaa taate malee jaan. وذكاه في فؤاده وقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. Waa'ee onnee isaa hogguunii fi dubbatu, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ijji isaa agarte onneen isaan kijibsiifne jaan. وذكاه كله وفي خلقه وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أكن جان ربي سبحانه وتعالى حال بريدا رسنهم جان حال ساهم دوك ولك دبت. إنه رسول الله، رسول الهدى. إني أرقما قتلتي يا قبرت ربي جاري يقول: لا إله إلا الله ولا معبود سواه. أكن جتشودا بدفه قبر من حقا عبادة حقا قولت أبو إيسا ملنجر، ولا معبود بحق سواه. إيسا مليخا عبادة حقا قولت جرودا جالي يقول. أكن جتشودا بدفه نبي كنيا يا قبرت ربي سلوا أرحامكم، رحم غيسا متنسا جتشودا بدفه، وبروا أباكم، هذا أبا غيسا التولى جتشودا بدفه، وأكرموا جيرانكم، الله غيسا كبجا جتشودا بدفه، وعاطوا من حرمكم، نميسن دوركتين أتخنا جتشودا بدفه. لا تحاسدوا. جاء ليقول: واعفوا عمن ظلمكم. نميسن ميد الردبراب جتشودا بدفه نبين كين. جاء ليقول: لا تحاسدوا، ولن حسدنا يستي ولتيادنا جتشودا بدفه نبين كين. ولا تناجشوا، ولن قومسنا جتشودا بدفه قرار دين نبين كين. ولا تباغضوا، ولن دلنسيسنا جتشودا رسول خير. ولا تدابروا، هدوا بديبتني ولنمتنا جتشودا. ولا تقاطعوا، رحمني ولمرنا جتشودا نبين كين. إنه رسول الله، إني أرقما رحمن. ومع هذا يا أمة محمد ونحن في غفلة. خن نبين كين خناب أرقمت برد وفدقنا خي سجر من الرحمن الرادق النيجر. أين من المسجد؟ أين من المسجد؟ إخوة الإيمان، ما مسجد الرانو كي سجر وبلينا آخرة. المسجد بيت العبادة والراحة. من نقم من عبادات مسجد، من عبادات، من راحات تقولني. بيت الأخوة والمحبة، من أقول ما تجمسني، من جال أقول ما تجمسني. المسجد بيت يساوي فيه الأبيض والأسود. مسجد نقندب من قراجة في يدين كيس والكتاو. بيت يساوي فيه الغني والفقير، من دريسا في مسكين نيس خيست والكتاو. بيت العفو والغفران، من دو بليان من ديفمت والقافة، من ديفم ربي توكجت قافة، من عرارمت بربادا لرب الرا. بيت الدعوة والدعاء، من الدعوات ورني، من دعاء اللي اتخلتني. عباد الله، فتمسكوا بإسلامكم ففيه عزتكم وقوتكم. يا قبر ربي إسلامنا تيسن جبي فدا إذي غيس عزان جر، إذي غيس غبجان جبي نجر، إسلامنا تنجبي فدا. عباد الله، ومع هذا نحن في غفلة. ودو إسلامنا أركاكم نو غفلة إيمن. ودو إسلامنا أركاكم نو تيوفدقنا غيستي وبليان كي أفدقنا غيستي كمت أكملي تاريجر. عباد الله، أحسنوا أعمالكم فقد دنا أجلكم. وبليان كي يدلقاتي سنتولجا فقد دنا أجلكم. قاطر تنجديات تجر ليس لنا عند الموت ندم وحسرة. Obboleeyyan kiyya, bakka du'aatitti sheenaa yoo taate malee wanni biraa takka illee hin jiru. Ilmi namaa bakka du'aatti duba sheenuma bichaa surata. Way silaan akkana tahe, way silaan masgidaaf sadaqadhe, way silaan miskiina cinaa dhaabbadhe, way silaan guyyuma tokko sagade, way silaan guyyuma tokko kitaaba dalageeyya. عباد الله، نحن في غفلة. يا obboleeyyan kiyya، nuti of dagannaa keessa jirra. غفلنا عن بناء المساجد. Masgida dagachuurraa of dagannee jirra. Masgida jaaruurraa of dagannee jirra. وصلواته. Masgida jaaruu fi masgida tottooyachuu fi ibaadaa keessa godhuurraa dagannee jirra. غفلنا عن الموت وسكراته. Du'aa fi machii du'aarraa dagannee jirra. غفلنا عن القبر وظلمته. Qabrii fi dukkana isiitirraa، obboleeyyan kiyya، of dagannee jirra. غفلنا عن اللحد وضمته. Obboleeyyan kiyya، lahdii fi ciniinnaa lahdiitirraa dagannee jirra. غفلنا عن السؤال وشدته. Nuti har'aan tana، obboleeyyan kiyya، gaafii nakiirii munkar، gaafii qabriitii fi cinqii gaafii qabrii sanirraa dagannee jirra. غفلنا عن القيامة وكربته. Qiyaamaa fi cinqii guyyaa qiyaamaatirraa dagannee jirra. عباد الله، وفي أي مكان تكونون ستموتون. Bakka feetette، ganda feetette، sadarkaa feete irratti duba، obboleeyyan kiyya، duuti keenya hafduba. أيها القوي الأمير، yaa kan jaba ifin jau، yaa kan aangoon qaba jau، والكبير والصغير، xiqqaasaa ta'u guddaasaa ta'u، bakka feetette duuti sin dhufuudhaaf ta'e. عباد الله، أيها الفقير والغني، yaa kan dureysa taat، yaa kan miskiina taat، كل باك سيبكى. Kan nama boochisu hundi booyuudhaaf ta'a. Namni addunyaarra nama boochisu hundi booyuudhaaf ta'a. Maaliif jennaan، الجزاء من جنس العمل. Galanni namayyuutu waan dalageen galfama. وكل عاش سيفنى. Wanni ardii tanarra jiraatu hundi dhabamuudhaaf ta'es. وكل مذكور سينسى. Wanni dubbatu hundi cal jechuudhaaf ta'a guyyaa tokko. ليس غير الله يبقى. من عال فالله أعلى. Kan isaa olii tokkolleen hin jiru. Kan asirratti hafu rabbii tokkicha malee hin jiru. Lubbuun hundinuu ni dhabamti. Yaa gabroottan rabbi, warra waan dhageetti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. يقول الله جل وعلا. Tokkummaa jabeeffadhaa، obboleeyyan kiyya. عباد الله، الفرقة عذاب، والأخوة رحمة، والوحدة رحمة. من شذ شذ في النار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن أتباعهم ومن والاه. عباد الله، أخي الحبيب وأختي الفاضلة، yaa obboleessa kiyya jaalatamaa، obboleettii tiyya filatamtu، كل يوم يقولون مات فلان وماتت فلان. Obboleeyyan kiyya kan islaamaa، guyyaa tokko dhufuudhaaf ta'a. Guyyaa abalu du'e jaan, asii abaluu du'e jaan. Duba obboleeyyan aakhiraa، وسيأتي يوم سيقولون مات أنت وأنا. Guyyaan tokko dhufuudhaaf ta'a. Har'aan tana naafiyatii abaluu du'e، abaluu du'e jennee quba namallaan, guyyaan tokko dhufuudhaaf ta'a kan naafiinsi kanaan abaluu du'e jechuudhaaf ta'an. Duba إخواني في الله، عباد الله، وأين هي عاد الأول وثمود؟ Obboleeyyan aakhiraa، ummanni Caad kadachii golgoleeysisan zulmiidhaan khalafa qarra keessan har'a eessa jiran? وأين قوم ثمود؟ Ummanni Samuud eessa jira? وقوم إبراهيم وقوم لوط. Qawmiin Ibraahim، lammiin Ibraahim eessa jira? Ummanni Luut eessa jira? وقوم فرعون. Qawmiin Fircauna eessa jira? وأين كفار قريش؟ Kuffaarri Qurayshii eessa jira? Warri ergamaa keenya duba diilla akka inni lafarraan sossoona isa dhorke. كلهم رحلوا من الدنيا. Isaan hundinuu addunyaarraa fe'atanii jiran. عباد الله، يا ويحنا، ماذا أثاب شبابنا؟ قلوبنا غافلة. Yaa gabroota الرحمن، maaltuma shabaaba keenya mudate har'aan tana? Maaltu shabaaba keenya mudate؟ Obboleeyyan kiyya kan islaamaa، shabaabni keenya gaflaa keessatti argamu. Abboottiin teenya of dagannaa keessatti argamu. Namayyuutu duba diin kana hirraanfatee mana isaa ol naquu didee jira. Duba har'aan kana diin kana namayyuu masgiida jaalachuu malee, yaa obboleeyyan akhiraa tan gara masgiidaa masgiiduma jaalatanii walirra jaalachuu malee, ifirra diin kana jaalachuu, diin kana mana ol naqachuu didee jira. Namayyuu dagannaa keessa jira. Cibaadallah, فكم عدد مغاسل البلاد في مشارقها ومغاربها؟ Arraan tana bahaa fi dhiya jidduu, seensaa fi baha jidduu meeytaa meeqaa dhiqamu jira yeroo amma jirru kana keessatti, yaa gabroottan Rabbi. عباد الله، فكم عدد جنازة الذين كبرتم، بل كنتم هو العدد الذين يموتون في كل يوم هنا وهناك. جنازة ميقان تنقيستن سن الرانتن أمتا كان خيسا نما ميقا قيستن، نما ميقا أولتني جرتن asii fi iddoo biraatti irraa, yaa gabroottan Rabbi. Rahima keenyaa fi duba obboleeyyan kan rahima keenyan ta'in irraayis. بعض الناس يأتون وآخرون يرحلون. هذه الدنيا الدنيا، الدنيا قد قالون دوما لا بكر هبو tokko dhalachuudhaan gara addunyaa dhufu kan du'an gara akhiraa jalaa boqote, yaa obboleeyyan akhiraa. آه، أين الحبيب الذين كثير المال؟ Warri addunyaa ganda kana keessaa duraan qabeenya akkaan qabu arraantani eessa jiran, obboleeyyan akhiraa? وطول لمن ما خلا في لحده مع العمل، لحدي keessatti dalagaa isaaniitii wajjin dhagaanitti cufamee jira. أين من ترعم في قصري؟ Warri qallaalee walirra kaayanii amata meeqa dura, obboleeyyana, fooqii fi muhammanni isaa firaashaa fi isboonjiidhaan shirgee jiru, kan boraatii meeqaan shirgee jiru, kan mana isaa keessa qananiyaa ture arraan tana eessa jira, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettee? أليس في قبره نزل؟ Inni dhiiroo qabri qubate. عباد الله، آه لو تعلم كيف غدا وسار. Ilmummaan namaa kun osoonii fi beeke waan duba eegaanii fi qabrii seenee isa qubatu osoo beeke, yaa gabroota Rabbi. آه، كم من الأموات في قبورهم يستحسرون. Nama meeqaan tami kan qabrii keessatti sheenaa booyuu jiru, nama meeqaan tami kan qabrii keessatti cinqachuu jiru. وكم منهم يسأل الرجع فلا يقدرون. Nama meeqaan tami kan booda deebuu kajeelu jiru. Yaa Rabbii kiyya, osoo xiqqashuma if boodana deebiste, yaa Rabbi, kanin dalagaa gaarii dalaguu duun ibsee kan ilmi namaa kun jiru. يا عباد الله، عباد الله، يا من حمل نعيش اليوم، سيأتي يوم ويحمله على الأكتاف. Yaa nama har'a janaazaa namaa baadhattee gara qabrii geessitu, guyyaan tokko dhufuudhaaf ta'an kaanaa fi si kana baadhatanii gara qabriitti deeman. عباد الله، يا من دخل المقبرة اليوم، سيدخل يوم ولا يخرج منها أبدا. Arraan tana yaa nama qabrii gasseenee nama awwaal, qabrii seenteen nama awwaaltee baat, guyyaa tokko dhufuudhaaf ta'a kan qabrii si kaayanii achi booda deebiin gara addunyaa siif hin jirre, yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi. يا من عاد إلى بيته، yaa nama awwaalee gara mana isaa deebu, yaa nama awwaalee gara mana isaa deebu, yaa nama taaziyaa nama dhaqee gara mana isaa deebu, guyyaan tokko dhufuudhaaf ta'a duba obboleeyyan kiyya kan inni fi taaziyaa ta'e dhotaa'uudhaaf ta'an, kan taaziyaa ta'e dhufuudhaaf ta'an, ati immoo kan inni fi si awwaalanii si biraa deebi'an, ati kan deebi'in siif hin ta'an. عباد الله، تذكروا وحال موتاكم. Mee yaadadha, qalbiin teenya dagattee jirti, duwarra machii duwaatirraa dagattee jirti. Mee yaadadha, obboleeyyan, haala meeytaan keessanitti jiru qabritti, haala abbaan keetti jiru, haala ummaan teetti jiru, haala rahima keetirraa nu kanarraa kan namni isaa du'in hin jiru, haala namni keenya qabritti itti jiru yaadadha. آه، تذكر قرانك. Mee ollaa kee yaadadhu, nama si biraa deem، الذين مدوا قبلك، warra si cinaa deeme, warra qabrii deeme yaadadhu. تأمل أحوالهم تحت التراب. Haala isaan biyyeetti uffatan sammee yaadadhu. آه، كيف تبدلت أجزاؤهم. Qaamni isaanii biyyee uffattee jirti, qaamni isaanii jijjiiramtee jirti, raammoon nyaattee jirti, qaama isaanii biyyaa'ee jira. وهم في قبورهم، isaan qabrii isaanii keessatti biyyee waliin makamanii jiran. آه، وكيف ترملت نساؤهم. Dhiira meeqaan tamii dhalaaf harmallaa godhe yaa'e. وكيف تيتمت أولادهم. Dhiira meeqaan tamii abbaa ilmaanii meeqaan tamtu ilmaan gaddi maatii gannaqe yaa'e. Isaan kana maal laallefa, يا إخواني في الله؟ ما isaan kana laal. وخلت منهم مساجدهم. Mee masjida kana yaadadha. Nama bara dheengaddaa miila keessa salfii sirdaafee sagad har'a qabrii jiru yaadadha. Abaluu fi abaluu kanaa fi ati bayi. Mee yaadadhu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, obboleettii ta'e bakka tana si wajjin sagadaa be. Ammaa khalat masaajiduhum, bootaan isaanii qullaadhaan raantan. Aynahum, isaan sana isa jiran? Du'a isaan biyyee uffatanii jiran yaa gabroottan Rabbi. Wamajaalisuhum, teessumti isaanii tan bakka mana isaanii deebi'aa laala. Bakka dura kuunii fidhayxee salaamu alaikum jettuun san yaa obboleessa kee. Bakka assalaamu alaikum warahmatullahi itti jettu san deebitee har'a salaamtaa yoonii feetu. Ammaa kana bootaan san qullaadha yaa obboleessa kiyyan jiru. Isin biyyee uffattee jirti bootaa sanirra. Inni biyyee uffatee jira bootaa sanirra. Ilmaan isaa naman qaban. Haati mana isaa naman qabdu. Rahimni isaa naman qaban. Eenyu dhiiseef inni san? Rabbi malee kan dhiiseef tokkolleen hin jiru yaa gabricha Rabbi. Wataqaxxacat aathaarahum, obboleessa kiyya yaa obboleettiiti. Horteen isaatilleen achirra dhaabbate. Abaluu dheengadda biyyee uffatte san, intala dheengadda biyyee uffatte san. Yaa Rabbi, yaa gabri, yaa Rahmaan keenya, ummata keenya gara kee deebisi yaa Rabbi. Cibaadallah, أين أنا وأنت؟ أنا وأنت على هذا الطريق تسير. هن شود منا، هن صوب منا، نهندن خراخنا ديمو رافتين يا قبر الرحمن. عباد الله، أنا وأنت على هذا الطريق تسير. أنا فيها تذكر خراخنا ديمو رافتين. يقول الله جل وعلا، رب سبحانه وتعالى قرآن خيس الدبته: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن السائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحسن اليهود عددا والمبتدعة والمشركين والمنافقين كلهم عددا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب أمتنا على دين الإسلام يا رب رحمة نوبر نما خين خندومي يا رب رحمة نوبر دعاء قبري جرو سياجنا رب جنانو رابدو يا رب قبري ثاني نوبلس يا رحمن قبري ثاني نوبلس يا رب قبري ثاني نوبلس خن قبري بدت قبت ربي قبري ثاني بدر هادم يا رب جنتان نوكرني أبا خين خدومي جنتان نوكرني أبوتي بين ترم جنتان هاكرني أمة خين ربي سن الراها كيبل وأن يتري دفتر ربي سن يا خن خن دكوبان دفتر فيا ربي سناقل خن مسكين ما دفتر ما ربي سناقل خن نمني سارا دكوبوزات ربي نوا ولا خن نمني ساسير يجر ربي نوا خان يا ربي ندن ديسان وارارب يا ربي ديني تنيا نوريس يا ربي ديني تنيا نوريس يا ربي نما خين خيرا جر نوباس يا ربي نما خين خيرا جر نوباس. اللهم فك أسرانا اللهم فك أسرانا اللهم فك أسرانا اللهم فك أسرانا. بسم الله ما شاء الله لا يسوء الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوء الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقنا تمكين الدارين وزيارة الحرمين الشريفين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.